Garaana nyaatte. Asii naannoftee Itoophiyaa deemtee Itoophiyaa irraa asitti deebitee asitti ammoo dalagaa dalattee cadhistee teessiftee mana kan akka nyaachiftu kana beektaa maal walii gurbaan kun waan ijoollee baay'ee na dhagahame. Carraa dhagaa wanta hundumtuu diliidha. Carramaa waan kana kana mee akkuma waa ati jettu illee tokko tokko waan tokko tokko sirraa fudhatu guyyaa tokko tokko mee ilaalleeti anama ayyaanni haaruun hin qabu maal beektaa? Osoo ishee kan bira teessinee guyyaa tokko mee ishee dubbisnee ilaallee si qaraa jennee osoo jennee homaas. Maala dhukkubamu? Laa yaaduma beektaa akkanumatti wanni amma si dhamaasee qaalicha akka inni si dhamaasee mu'uyyuu miti namni si bira hin jirre illee hin beekaa beektaa? Laala waanuma ishee koo yoo abdiin illee dura naan jedhee ture. Ani garuu yoo waa'ee ishee kanatti dubbatan lafa sinaan mala. Waa'ee ishee kana biratti hin dubbatina. Waa'ee ishee ka? Na biratti hin dubbatina. Adaa sirrii jechuudha wanni inni dalagaa isaa dalagaa sirriiti jechuudha waan sirrii akka sirrii dalagee. Ani dhukkubaan jiru garuu maaliif ishee ka bira dhaqa? Maaliin ta'e? Ilaa atummaa mee fakkeenyaaf asitti hin beektan dubartoota inni sirra fuudhee dubartoonni sun hundi isaa akkamitti teessisnee sooranna jedhanii dhiitanii biraa kaanii deeman. Atiin kun kun asii dhiiftee Itoophiyaa yoo naannoftee Itoophiyaa osoo namni meeqaa ispoonsarii si godhu Dubaayii nuu kootu barbaadde yookaan Kuweetii baay'ee barbaadde kootu osoo si. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan kabajamtootaa fi hordoftoota keenya akkam jirtan naga jirtanii nama baay'ee haarawaa illee miti garuu mana kanaafillee haarawaa yeroo baay'ee asirran angartanii akka tasaa ta'ee har'a biqqi jedhee jira. Eessa dhabame warri jettanillee jira yaaduma tokko tokkoofiin akkana badee yeroo tokko tokko wanni hundi akka namni yaadillee namaan ta'u. Saniifan xiqqoo isii badee har'a deebi'ee jira. Nama isin jaalattanii fi nama isin kabajan tokko har'a yaada wayii irra qabadhee dhufee jira. Yaadni sunis maal yoo jettan namni sunis eenyu yoo jettani caaltuudha. Baay'ee tokko miskiina gara laafettii namaati. Osoo gara laafettii namaa ta'uu baatte gurbaa dabeessa isiin akkasitti isii miidhu san ka akkasi isii yeroo hunda rakkisu yeroo hunda akkasitti isii tumu ka isiin akka dhiiraa mana sanitti isii isa masruuftu nama akkasii san jala silaanteettu osoo nama gaarii nama bultii boruu yaadu ta'uu baatte. Kanaaf isii sanir waan addaa tokko mee har'a irratti dalagee yaada isii sanillee ilaala jedheeti. Yaadni sunis maaliidha? Gurbaa kana mee waa inni si godheeru hin beeknu waa si godheera. Akkuma isin hunduu beektan dubartii hundisii isa jalan teettu isiin tun maaliif teettee akka inni waa itti godhee yookaan isii tana waa wayiitiin tuqee akka isiin mana kana gadi hin baane akka inni godheeru hin beektan jedhee yaada. Nu hunduu akkasumatti akkuma isin yaaddaniif san fageenyatu isin dhoogge malee osoo bakka kiyya kana jiraattanii yookaan waa wayii tokko fala wayii hin gootaniif jedhee yaada. Anillee akkasuma garaana nyaattee yeroo baay'ee yaada yeroo baay'ee garaana nyaattee hin beektan dubartiif akka yaadee waan garaagaraallee waan silaan barbaachifne iyyuu waan ta'u ni beektan jechuudha. Kanaaf isinillee yeroo baay'ee koomentii keessan ni argaa na arrabsitanii an garuu gara nyaatiin namaa fi gara laafina dubartii kana garaana nyaatee waan akkasii dalaga malee jaaladheeti miti. Har'as ammoo an gurbaan kun waan si godheeru hin beekta. Kanaaf sheeka bira si geessaa sittaa qara'anii waan gurbaan kun si tuqeen si keessaa haa baasu isheetti jedhe waan isin naan jettu ilaala. Kanaaf hamma dhuma sagantaa keenyaatti nu waliin turaa isiniin jedha. Mana kana keessa illee ammaan keessummaa dhufe manni kun kan isaaniiti. Waggaan dhufi inni illee akka isaan jiru isheen illee bakka dalagaa daamattii san baattee jechuudha. Inni gara fedhe deemee gara fedhe deemaa oola. Ishiin daamattii san qabattee dalagaa baate. Dalagaaf haga ammaan galle sa'aan kun amma naannoo sa'aatii 11ti haga ammaa dalagaa hin galle jechuudha. Daamattii baachisee dalagsiisa. Bilbilee gaafadheen jennaan amma dhufuu gaheera naan jette xiqqoo viidiyoo jidduun dhaabee hamma isin dhuftu turee xiqqoo illee taanaa ni eegaani. Kanaaf hamma dhuma sagantaa keenyaa isii waliin waan dabarsinu waan gabaabdus ta'e waan takka takka waliin haasofne sheeka bira si geessallee jedhee waa isin naan jettu waliin laalla. Hamma dhuma sagantaa keenyaa inshaallah akka na waliin turtan abdii qaba. An Abdallaadha. Na waliin tura. Ahleen. Waalaikum salaam warahmatullah. Fayyaa keeti? Nagaa. Jirta? Nama fardaan suqon lafa argaa jiran akka. Nama barbaadde akkam? Jirta. Maal ta'e saree? Ala nama argine balballi banaadha. Akka isaa balballi banaadha akkama ol seenee as taa'aa. Balballi cufaadha kunni. Kootu. Ndaa. Kootu mana seeni. Laa taa'ee koo as matee teesse. Kootu mana seeni. Kootu as mataa as matee na kootu. As hin taa'in maa qola keessa teenya manna osoo jiru. Hayyaa. Lakki kootu. Obsiinoo. Obsiin adaanaa jirti. Dhaqee ganaa fida. Ganaa fidda? Dalagaa lama jechuudha. Agarra inni manatti balballi cufaadha. Nama tokko. Akkuma isaa balbala kan balbala banaa argina si koomni taa'e. Baasii ajaa'ibaa. Kootu mana taa'e meeshaan. Haga inni dhufuuf kootu sun taa'e. Wala deemu. Akkoo ka'ee nama mana taa'e. Wala deemu jedha. Hin jedhu. Maal deemu jedha ka'ee buna danfisa. Koomni taa'e tapha hin jedhin wanta xiqqoo waasii hin jedhin. Qola shishaa danfisee dhufa. Laan danfisee. Dalagaa dhuftee dalagaa. Maal rakkoo qabale? Haadha daa'ima dalagaa illee dide. Qaallichi dalagaa dide kun akkasumatti ta'a. Dalagaa lama dalagaa. Nama lama guddista, isan guddista, daa'ima guddista. Egaa maal goonale? Maal goonale? Maali uummata akka jijjiiramaa jiru qaallichi maal ta'e? Ani maalum beeka jijjiiramuu dide. Abbaan illee irraa tokko waa xiqqoo ajamee si dhufe. Akkuma xiqqoo beektaa sa'aatii dalagaa illee akka deemtuun beeka. Silaa guyyaa boqonnaa illee dhufa. Boqonnaa isa guyyuma tokko irras hin qabnu. Saniifan jedha. Amma immoo xiqqoo waa si haja. Maal natti ajabte? Hajaan gabaabdu. Waan si gargaaru danda'u? Yoo tole naa jette. Waan guddaa wayii si gaafata. Rakkoo hin qabu. Akkuma hajji garaa laaftu naallee garaa laafta guyyaa tokko tokko waan baay'ee sin gaafadhu. Sunillee maal si fakkaata beektaa? Yeroo baay'ee isin yoo gurbaan hundee isin miidhaa jiraate isinillee garaa isaa qabdanii jedhanii nu lolanii koomentii yaada keessan namni yaada namni isin kaa'u nan dubbisa. Guyyaa hundaa nama rifachiisuu waan adda addaa godhuu waan isin rifachiisu kan namni yaade akka koomentii guyyaa tokko illee dhaabamee gadi babaasaa gammachiisaa bashannansiisaa waan jedhamu illee jira. Kanaaf amma wanni yaadni kiyya gabaabaan haga qaallichi kun si miidhaa olee argaa jirtaa haga kun dubartii meeqaa meeqa sirra fuudhee dubartiin sunniin lafa gatanii kaanii biraa deeman quba qabda. Ati immoo deemtee kun haga jaratan iyyuu as keessattuu isa dhiiftee deemne haga biyyaatu biraa deemtee kaatee naannoftee isa deebite. Sirriimaan naannoftee isa deebite. Amma waan kana yoo ilaalee jiru anumaayyuu garaa na nyaate beektee mushkaa namni tokko tokko siin jedhu miti anumaayyuu akka nama tokkootitti amma yogguu ilaalee jiru garaa na nyaate. Asii naannoftee Itoophiyaa deemtee Itoophiyaa irraa asitti deebitee asitti ammoo dalagaa dalattee cal'istee teessistee mana kan akka nyaachiftu kana beektaa maal maal walii gurbaan kun waan ijoollee baay'ee dhagahame. Carraa dhagaa wanta hundumtuu diliidha. Carraa waan kana kana mee akkuma waa ati jettu illee tokko tokko waan tokko tokko sirraa fudhatu guyyaa tokko tokko mee ilaalleeti nama ayyaanni haaruun akka maal beektaa? Osoo ishee kan bira teessinee guyyaa tokko mee ishee dubbisnee ilaallee si qaraa jennee osoo jennee homaas. Maala dhukkubamu? Laa yaaduma beektaa akkanumatti wanni amma si dhamaasee qaalicha akka inni si dhamaasee mu'uyyuu miti namni si bira hin jirre illee hin beekaa beektaa? Laala waanuma ishee koo yoo abdiin illee dura naan jedhee ture. Ani garuu yoo waa'ee ishee kanatti dubbatan lafa naan mala. Waa'ee ishee kana biratti hin dubbatinaa. Waa'ee ishee ka? Na biratti hin dubbatinaa. Adaa sirrii jechuudha wanni inni dalagaa isaa dalagaa sirriiti jechuudha waan sirrii akka sirrii dalagee. Ani dhukkubaan jiru garuu maaliif ishee ka bira dhaqa maaliin ta'e? Ilaa atummaa mee fakkeenyaaf asitti hin beektan dubartoota inni sirra fuudhee dubartoonni sun hundi isaa akkamitti teessisnee sooranna jedhanii dhiitanii biraa kaanii deeman. Atiin kun kun asii dhiiftee Itoophiyaa naannoftee Itoophiyaa osoo namni meeqaa ispoonsarii si godhu Dubaayii nuu kootu barbaadde yookaan Kuweetii baay'ee barbaadde kootu sun siin naannoftee asuma isa deebite. Carraa dhagaa maaliin godha? Carraa qofaa miti mee wannummaan waa'ee su tuqee irraa akka ishee kalee si jibbisiisu. Maaliin Ani ishee kan maqaa ishee kan dhaguun lafatu nama. Kan si jibbisiisu kun beekta inni waa si godhuun isaa irraa hin oolu beekte wannummaa amma si wallaalchisee kan dubartiin kun waa beekanii ka'anii isa biraa deeman simata namaatu hidheetu isa bira si hambisnee waan kana fakkaatu yeroo tokko tokko ba'an kee yeroo jettu. Ani hin beeku garuu ani illee dhiisee waan biraa deema yoo jedhe isumatti naanna'ee deebi'a. Dhiisee deeme bakka garaa kutatee yeroo hin jedhu ani hin beeku waan na deebisu. Naanna'ee asuma deebi'a qaba. Kun maal maal kun maal mul'isa beektaa? Akka inni waan isa tuqee mul'isa wanni kun. Kanaafuu maaliif fuunee isheetti tokko bira maal ani bar waa akkana ani bar amma osoo inni si gatee ka'ee si biraa deeme ani akka inni marameetuma gara tokko hin deemne akka inni si bira deebi'uun godha garuu waan inni si godhe kana sirraa baasuu hin danda'u asii galee guyyaa tokko mee sheeka bira si geessee si karaa. Ani sheeka bira dhaquu dhiistii yeroo maqaa sheekaa natti dha'a. Kalaaf akka tokko na gurgudha. Tamam mee kanaaf mee akkam goona ree akkuma kun akka. Ani sheeka bira deemuu hin danda'u Abdalla. Maal goona ree? Hin danda'u. Laa deemuu danda'u miti. Hin danda'u osoo hin taane waan goonu guyyaa tokko dirqama. Guyyaa tokko fuuneeti sheeka bira si geessine xiqqoomallee raabsitti haa qabu. Maaliif waan kana wannummaa sheeka illee si jibbisiisu koo wanni si hin tuqe beeku. Wanni isa biraallee deemuu si dhooge as isuma naannesee tumsa akka wanni asumas isa si deemsu illee waan isa hin tuqa. Kanaaf immoo laallee guyyaa tokko sheeka bira guyyaa tokko guyyaa boqonnaa qabdu ilaaltee yookaan bakka dalagaatti illee hayyama gaafattee fuunee isheeticha wayii bira si geessaa. Booda immoo ofee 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 maal si godhu deema beektaa? Osuma takkanatti hedduu dubartii biraa ammallee sirra fuunee yookaan dubartii saniyyuu sarraatanyaa ishee godha kanaaf. Kanaaf dalayduu sarraatanyaa dalayduu dubartii biraa si godhuu irra atiin kun yeroo ilaalte amma beek Amma akkana of si wallaalchisu kun gubboota qaama kan kee mul'u qabee waan inni siin jedhu malee bakka inni si siin jedhu malee waan inni dalagu siin jedhu malee sochootee hin dandeessu. Kanaafuu amma carraan qabdu haguma xiqqoo beektu kanattu fayyadamee fuudhee isheetichi nama kana siin jedhu illee bara yeroo hunda nama argatu beeku. Kanaafuu fuudhee isheetichi bira si geessa osoo qaxaramtuu namaa taatee dubartii biraa sirra fuudhee dubartii sanii sararatanyaa siin godhin fuudhee isheetichi bira si geesse akkuma obbeettu illee wannumaan biraatu haafu akkuma ammee waan isin miidhu kan illee haafu akkuma obbeetteetu atummaan kunuu mee wanni kun sirri mu sirri miti akka itti yaaddu akka mataan kan kee illee si hiikkatee qaamni kan kee si hiikkatee akka of si beeku mee isheen nuyi sitti qabu mee ati maal jetta akkam yaaddame? Eshi bakka atis du'aa naa godhe yoo rabbi jedhee bakka tolesh. Tamam, mee atillee itti yaadi kanas guyyaa ishee guyyaa arge guyyaa isheetichi naa beellam dhaqee dubbisee dubbii kanallee mari'achiisee wanna jedhaa kalaas ati hundaafuu amma seeni kalaas inshallah itti yaadi guyyaa tokko. Qoshi shaayii danfisaa shaayii. Shaayii amma wallah shaayii amma dhugee waa hundaa wallah nyaadheera. Ayya, shaayii Dura mee yeroo inni jiraate yaadu. Qoshi shaayii yookiin buna danfisa. Laa wallah qoy amma miti inshallah yeroo biraa dhufee dhugaa. Akka ta'e taare. Amma ma deema kalaas Abdullah dhufee sila fayyadii akka tasaa waliin dhufee kalaas mana seen kalaas deemi. Kalaas amma daamachillee fuudhuu deemtaa miree kana. Ee fuudhu deema. Kalaas yallaa. Buna tokko kenneenta. Laa buna maal dhugaami deemi. Eshi.